Harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Hararirraa oduu galgala kanaaf jennee walitti qindeeffannee qabadhee dhiyaadheen jiraan faana tura. Miseensonni koree dhaabbii mana marii naannoo Hararii seektaraalee fi manni marii bulchiinsa aanaalee gama raawwii fi argama odiitii bara 2010 hanga bara 2012 taasisee jira. Bu'uuruma kanaatiin guyyaa kaleessaa biiroo geejjibaa fi misooma daandii naannoo Hararii fi waajjira bittaa fi dhabamsiisa qabeenyaa naannoo Harariitti gamaggamni odiitti taasifame. Walitti qabduun koree dhimma baajataa fi faayinaansii koree dhaabbii mana marii naannoo Hararii addee Kiraam Abdurrahmaan kaayyoon gamaggamichaa qabeenya mootummaa fi hawaasaa karaa sirrii hin taaneen qisaasaa jiru dandamachiisuu fi kanarrattis to'annoo fi hordoffii taasisuun tarkaanfii sirreeffamaa kan fudhatan ta'uudha kan himani. ዓላማው ያለ አግባብ የተመዘገቡ ያለ አግባብ ወጪ የሆኑ qabeenya ummataatii fi mootummaa qajeelfamaan alatti baasii taasifamu hordoffii barbaachisu taasisuunii fi baajata barbaachisuun alatti maallaqni akka hin barbaadoineef hordoffiin barbaachisu taasifamu akka qabuu fi baajatoonni ramadaman haala barbaachisuun hojiirra ooluu akka qabanii fi maallaqa osoo hin barbaachisiin baasii taasifamee gara mootummaatti deebisuudhaan hojii hojjetamuu qabuudhaas jechuudhaan barbaada. Biiroon geejjibaa fi misooma daandii naannoo Hararii fi waajjirri bittaa fi dhabamsiisa qabeenya naannoo Hararii yeroo gamaggametti wantoota sirreeffamuu qaban sirreessuun yeroo itti aanuuf akka sirreeffaman kallattii kaa'eeti kan jiru. Miseensonni koree dhaabbii mana marii naannoo Hararii seektaraalee fi manni marii bulchiinsa aanaalee gamaggama raawwii fi argama odiitii bara 2010 hanga bara 2012 gaggeeffamaa jiraachuun ni beekama jechuudhaan Heenok Girmaatu qindeesse. Biiroon abbaa taayitaa galiiwwanii naannoo Hararii walakkaa waggaa bara kanaatti qarshii walitti qabuuf karoorfate miiliyoona 593.4 keessaa qarshii miiliyoona 580 walitti qabu beeksisee jira. Kunis kan bara dabreetiin yommuu wal faana qabamu dhibbeentaa 57.4 caalmaa kan qabu ta'uun himamee jira. Naima Abdallaatu qindeessee Abdii Usmaan dabalata qaba. Biiroon abbaa taayitaa galiiwwanii naannoo Hararii piroojeektiilee misoomaa ariifachiisuudhaa fi hawaasa fayyadamoo taasisuudhaafis joottan jaan darban keessatti galii walitti qabuudhaaf karoorfate galmaan gahuudhaafis hojiilee qindoominaa baay'ee hojjechaa turuu isaa ibseeti jira. Kana irraa ka'uudhaanis waggaatti galii walitti qabuudhaaf kan karoorfame biliyoona takkaa fi miliyoona 64 keessaa joottan jaan darbanittis miliyoona 580 walitti qabuu danda'anii jiraachuu isaa itti gaafatamaan biiroo abbaa taayitaa galiiwwanii Obbo Baqqalaa Tamasgeen ibsaniiti jiran. Obbo Baqqalaan kana waliinis wal qabsiisuudhaanis joottan jaan darbaniif kan karoorfaman keessaa dhibbeentaa 97.8 yookaan immoo galii miliyoona 598.4 milkeessuu danda'anii akka jiranis ibsaniiti jiran. Naannoon keenya qarshii yookiin maallaqa misoomaaf isa barbaachisu galmaan ga'achuuf hojiilee misoomaa akka bara 2014tti kan karoorse galmaan ga'uuf galiin akka isa barbaachisu beekama. Biiroon keenyis milkaa'ina misooma kanaatiif maallaqa yookiin taaksii walitti guuruuf karoorfateera. Kana keessaa kan barana baatii jaa keessatti guuruuf karoorfate kan mana qopheessaa dabalatee waliigala gara qarshii miliyoona 593.4 kan inni karoorfate. Kan karoorfate kana keessaati baatii jaan kana keessatti karoora kana keessaa kan inni walitti guure qarshii miliyoona 580 walitti guuruun danda'ameera. Dhibbantaa keessaa yogguu shallagnu gara dhibbantaa 97.8 walitti funaanuun danda'ameera jechuudha. Obbo Baqqalaan galiiwwan walitti qabaman kun galii taafkii kallattiitii fi alkallattiitiin akkasumas galii mana qopheessaa irraa argamu akka ta'es ibsaniiti jiran. Kana keessaati kan taaksii kallattii kan agarsiisa. Dhibbantaarraa yogguu laallu dhibbantaarraa 100 walitti guuruun danda'ameera jechuudha. Taaksii alkallattii wajjin ol qabatee kan baatii jaan kana keessatti guuruuf karoorfanne qarshii miliyoona 184.6 yogguu ta'u raawwiinsaa kan nu agarsiisu immoo qarshii miliyoona 178.6 yogguu ta'u dhibbantaarraa yogguu shallagamu gara dhibbantaa 96.7 ta'a jechuudha.
taaksii kan hin taane yookiin taaksiin ala warreen jennummoo baatii jaan kana keessatti guuruuf kan walitti qabanne qarshii miiliyoona 36.5 hogguu ta'u kana keessaati kan walitti guuruun danda'ame qarshii miiliyoona 35.4 hogguu ta'u dhibbantaarraa hogguu herregnu gara dhibbantaa 92 ta'a jechuudha. Soosa kan walitti qabne kan mana qopheessaarraa baatii jaan kana keessatti walitti qabuuf kan karoorfanne qarshii miiliyoona 69.9 hogguu ta'u kana keessaati kan raawwachuun danda'ame qarshii miiliyoona 65.9 hogguu ta'u dhibbantaarraa hogguu herregnu gara dhibbantaa 94 walitti guuruun danda'ame. Galiin bara baajataa 2014tti karoorfame keessa kan ji'oottan jaan darban kana keessa walitti sassaabame galii bara 2012tti waggaa guutuu walitti qabame kan caaluu fi akkasumas kan bara 2013 walitti qabameen yoo wal bira qabame kan laalamu ta'e kan ji'a jahan bara 2013 keessa walitti qabame miliyoona 211 akka caalee jiru itti gaafatamaan biiroo kanaa kun ibsaniiti jiran. Baroota darban keessatti udduuba deebinee gulaallu mana qopheessaa baay'ee progressiivii kan ta'eef guddina baay'ee kan agarsiise ta'uu qorannee jirra jechuudha. So akka waliigalaatti tootaalee kan dura isin hime gara qarshii dhibbantaarraa hogguu herregnu gara dhibbantaa 97.8 walitti guuruun danda'ameera jechuudha. Isa kana bara darbe actually qarshiin barana baatii jaatti funaanne kan bara 2012tti ka waggaatti funaanne amma baatii jaatti funaanne irraa jechuudha. Kan bara 2013 birammoo wal bira qabne gulaallu raawii baatii jaa bara 2013 raawii baatii jaa 2014 wal bira qabne kompaarizimii isaa yogguu ilaallu kunis garaagarummaa guddaaf guddina guddaa kan agarsiise yogguu ta'u bara 2013 kan walitti guuruun dandeenye birrii miiliyoona 368.4 yogguu ta'u kan 2014 kan walitti guuruu dandeenye yookiin raawiin keenya kan agarsiisu birrii miiliyoona 580 jechuudha. Kunis garaagarummaan isaa akka waliigalaatti warreen gaddaa 2013 fi 2014 garaagarummaa isaa yookiin growth rate isaa guddina isaa yogguu laallu dhibbantaatiin yogguu laallu dhibbantaa 57.4 garaagarummaa agarsiise yookiin guddina agarsiiseera jechuudha. Birriitiin yogguu laallu immoo garaagarummaan isaa gara birrii miiliyoona 211.6 kabarreen gaddaa yeroo kana wajjiniin ol bira qabne yogguu laallu guddina agarsiiseera jechuudha yookiin garaagartummaa agarsiiseera jechuudha. Ji'oottan jaan darban kana keessatti ji'attiin yeroo rakkoo kana keessa osoo jirtu galiin kun walitti qabamuun isaa kan adda isa taasisuu fi kana milkeessuu keessattis hawaasni daldaltoota akkasumas galii taaskii irraa walitti qabamu seera taasisuu keessatti leenjiileen kennamanii turan shoora olaanaa kan taphate ta'uudhaas itti gaafatamaan kun ibsaniiti jiran. Tokkoffaa rakkoon koovidii maal akka uumaa ture dinagdee irratti investimentii irratti rakkoo sochii dinagdee akka biyyaattis akka naannoo keenya irrattis ni uumaa ture ni beekama. Lammaffaa waraanni kaabaan nutti baname sunis hangam wareegama akka nu kafalchiise nageenya irratti hangam rakkoon walxaxaa nutti uumaa ture kan wajjin wal qabatee daldalaan akka garaatti olii gadi socho'ee daldaluu investimentiinis kan wajjin wal qabatee qabbanaa akka tureef sochiinsaa baay'ee gadaanaa akka ture ni beekama. Kana qofaatu hin ta'in immoo naannoon keenya koriidarii kontiraabaandii waan jirtuuf rakkoolee darrasanyii kutuu wajjin argatee darrasanyii argachuu wajjin wal argatee rakkoolee walxaxaa keessa kana taaneeti maallaqa hanga kana yookiin progressiivii hanga kana agarsiisuu dandeenya jechuudha. Maal inni immoo kanaaf immoo gumaacha kan gumaache akkam ta'eeti rakkoon kun hunduu otoo jiru rakkoo walxaxaan biyya quunnamee nuunis nu quunnamee osoo jiru akkamitti immoo maallaqa kana funaanuun danda'ame jedhee ibsuun barbaachisu. Tokkoffaa yeroo kaanirraa adda kan ta'e otoo leenjii yookiin hubannaa
daldalaa keenyaaf uumuu irratti hojiileen hojjetame baay'ee nu gargaareera jennee dandeenya. As keessatti tokkoffaa taaksiin kun maali? Gibirri kan jennu kun idaadha moo yookiin akka biyyaatti misoomaaf gumaachuu akka lammii tokko tanarraa eegamu kaffaluu moo idaadha kan jedhamu kana sirri taaksiin maal akka ta'e hubannaa uumaa turreerra. Akka naannoo Hararitti gibira kafaltoonni 5,548 akka jiran kaasuudhaanis isaanis karaa seera qabeessa ta'eenis kafaluu akka qabanis dhaamsa dabarsaniiti jiran. Akka naannoo Hararitti roga tamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuunitii fi birmadummaa biyyaa kabachiisuutiin qabxiin gaariin galmaa'u biiroon eegumsa fayyaa naannoo Hararii beeksise. Biirichi kana kan ibse yeroo gamaggamni raawwii hojii tajaajila fayyaa haadholii fi daa'immanii ji'a dhiyaatettidha. Amiir Usmaan Tuqindeessee Tatarnaa Tasfaayee dabalata qabdi. Eegumsa fayyaa naannoo Hararitti itti gaafatamaan fayyaa badhaadhisuutii fi ittisa dhukkubaa obbo Hafiz Muhammad bara baajata 2014tti raawwii hojii ji'a 6 yeroo dhiyeessan akka jaanitti weerara vaayirasii koronaa ittisuunii fi birmadummaa biyyaa kabachiisuun cinatti roga fayyaatiin hojiin bu'aa qabeessa ta'e galmaa'uu dubbatanii jiru. Raawwii hojii bara 2014 ji'a 6 aanaalee gabaasa dhiheessee keessaa qindeessaan buufata fayyaa aanaa dirree xayyaaraa obbo Caalaa Muhammad akka dubbatanitti hordoffiin haadholee ulfaa parsantaa 71 qorannoon HIV/AIDS fi hojiin gorsaa parsantaa 77 qorannoon kaansarii hulaa gadaameessaa parsantaa 31 ta'uu dubbataniiti jiran. Hojii manneen qulqullinaa dhiyeessuu waliin wal qabatee namoota 10,566 fayyadamoo taasisuuf karoorfame jiraattota 9,363 manneen qulqullinaa akka qabaatan taasisuu obbo Hafiz dubbatanii jiran. Araddaalee adda duree taasisuuf karoorfame keessaa araddaalee 4 adda duree taasisuu kan ibsan itti gaafatamichi haadholeen buufata fayyaatti dahan parsantaa 59 ta'uus dubbatanii jiru. Qindeessaan buufata fayyaa aanaa Soofii obbo Hasan Muhammad yeroo raawwii hojii ji'a 6 dhiyeessanitti akka jaanitti karoora maatii waliin wal qabatee 5,600 karoorfame keessaa 1,486 milkeessuu ibsanii jiran. Kunis harka 100 parsantaa 26 irra ga'uu fi karoora fayyaa daa'immanii eeguu waliin wal qabatee parsantaa 57 ta'uu ibsuun roga sirna nyaataatiin ammoo raawwiin jiru parsantaa 60 100 galmaa'uu obbo Hasan dubbatanii jiru. Dabalataanis fayyaa manneen barnootaa parsantaa 80 araddaalee adda duree parsantaa 80 kunuunsa sadarkaa fayyaa jalqabaatiin ammoo parsantaa 86 100 ta'uu gabaasichaan dubbatanii jiru. Gama raawwii kana irrattis aanaaleen naannichaa 9 raawwii ji'a 6 kan dhiyeessan yoo ta'u raawwii isaaniitis sadarkaa gaarii irratti argamu. Naannoo Hararitti dursaan sagantaa ekstenshinii fayyaa haadholiitii fi daa'immanii obbo Yaaminaas Abdii dubbatanii jiru. Dabalataanis aanaaleen magaalaa naannichatti argaman raawwii ji'a 6 dhiyeessaniiti jiran jechuun Amiir Usmaan walitti qindeesseeti jira. Humna ibsaa waliin wal qabatee kan fayyadamnuu fi kan kafallu wal faana hin deemu kan jedhan jiraattonni magaalaa Hararii tokko ejensii naannoo Hararii waliin turtii taasisanii jiru. Tajaajilli humna ibsaa naannoo Hararii gamasaatiin itti fayyadama humna ibsaa irratti akka biyyattiitti sirreeffamni taasifamu hidhumuudhaan hawaasni yeroo fayyadamtoonni hin heddummaannetti osoo fayyadame jechuudhaan yaada gorsaa dabarseeti kan jiru. Gabaasni kan Ayyaantuu Ahmadii Misakar Alamaayyoo dabalata qaba. Yeroo dhiyoosii fayyadamtoonni humna ibsaa dhimma dhiyeessii taarifaa meeshaalee humna ibsaa fi kaffaltii humna ibsaa ilaalchisee komii kaasuurratti argamu. Yeroo darbee dhimma kana ilaalchisee ejensii quunnamtii uummata naannoo Harariitti komii isaanii kan dhiyeeffatan jiraattonni magaalaa Harar gama isaaniitiin hangi kaffaltii lakkooftuu humna ibsaa fi kaffalan hanga fayyadaman waliin kan waliin genne ta'uu ibsanii jiru. Tajaajilli humna ibsaa naannichaa gama isaatiin fooyya'insa taarifaa humna ibsaa irratti jijjiiramni taasifame mana maree bakka bu'oota uummataa naannoo Harariitiin dhiyaatee fooyya'uu himuun fooyya'insi kun bara 2012 irraa eegalee hojiirra oolaa jiraachuus kaasanii jiru. Mana hojii tajaajila humna ibsaa naannichaatti itti gaafatamaa dhimma kominikeeshinii kan ta'an obbo Sintaayyoo Malaakuu fooyya'insi akkanaa kun yeroo dheeraa booda kan taasifame ta'uu eeruudhaan kun akka naannoo kanaatti qofa waan hojiirra oolee miti jedhan. Itti dabaluunis fooyya'insa ilaalchisee jijjiiramni hanga kaffaltii jiraachuu himuun hanga danda'ame sa'aatii tajaajila adda baasuunii fi warreen kaffaltii humna olii gaafataman ammoo gara biirootti dhufuudhaan komii isaanii dhiyeeffachuu akka danda'an himanii jiru. Kanaan dabalatti qaamoleen lakkooftuu dubbisan yeroo dhufuu yoo baatanii yeroo kamiyyuu gara biiroo dhufuudhaan beeksisuu akka danda'an hoogganaan kominikeeshinii giddugala tajaajila kana obbo Sintaayyoon ibsanii jiru. Dhaabbanni deeggarsa idil addunyaa miira Itoophiyaaf naannoo Somaaleetti deeggarsa
qarshii miliyoona 5tti tilmaamamu deeggarsa godheeti kan jiru. Akka biyya keenyatti kutaalee tokko tokkotti sababa gogiinsa mudateen lammiilee hedduun rakkoof saaxilamuun kan yaadatamudha. Kanaanis godinaalee 11 naannoo Somaalee keessatti argaman keessa 9 rakkoo hongeef saaxilamuu ibsameeti kan jiru. Lammiileen kunneen 200 ol kan ta'an deeggarsa hatattamaa barbaadus jedhameeti kan jiru. Hundeessaa dhaabbata Global Alliance kan ta'e Taammaany Bayyana dhaabbata qindoomina mirga namummaa Itoophiyaaf waliin ta'uudhaan deeggarsa walitti qabamee lammiilee gahaa namtolchee fi uumamaan miidhamaniif deeggarsa gochuu irratti akka argamu himamee jira. Gara fuula duraattis lammiileen ala jiranii fi kan keessaa hirmaachisuudhaan deeggarsa itti fufsiisuu akka qabus ibsameeti kan jiru. Sirna kenniinsa deeggarsa kanarratti kan argaman itti gaafatamaan waajjira pirezidaantii kan ta'an obbo Muhammad Roobeelaa deeggarsa taasifameef galateeffachuudhaan gara fuula duraattis cimee akka itti fufu gaafatanii jiru. Mootummaan rakkoo gogiinsaa naannichatti jiru itti fufiinsuun furuu akka qabus hojjetamuu qabaadha jechuudhaan Filsataa Buzunatu qindeesse. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun galgala kanaaf jennee walitti qindeeffanne kana gammaatti daawwattanidha. Sagantaaleen keenya itti fufu turtii gaarii.